Sharafni gabaa gurraachaa yookiin immoo bilaak maarkeetii akkasumas immoo arabiffaatiin hawaalaa kan jedhamu jechuudha. Guyyaa har'aas immoo Oktooberii 10 baatii 10 2024 sharafni haalaan itti dabaleetiin jira jechuudha. Egaa dabaluun sharafa yoomiyyuu taanaan akka gaarii hin taane dhugaa dubbachuuf ananatti hin tolle sababiin isaa. Biyyoota keenyarraa miidhaalee guddaa ni geessisa. Ikoonoomii biyya keenyaatillee persentii guddaatiin gadi deebisaa adeema. Haa ta'uyyuu malee nuun immoo har'a yeroo maallaqa keenya ergannu yeroo maallaqni keenya baay'eetti jijjiiramu nu gammachiisa. Haa ta'u malee nuti biyyatti ergannu immoo gatii dhabaa adeemaa jechuudha. Egaa akkuma biyyaatti buluu waan ta'eef wanti godhamu hin jiru. Haa ta'u malee karaa gabaa gurraachaa kanan isinii qabadhee dhufe karaa baankiis immoo nuufidii kan jettan komentii jalatti illee hin jira jechuudha. Karaa baankii moor wanti dabalaa adeemee hin jiru jechuudha. Amma torban lamaa ol dhaabbatee jira jechuudha. Baay'ee hin adeemu. Fakkeenyaaf Ameerikaan doolaarri tokko jechuudha guyyaa har'a karaa baankiitiin 112 saantima 39 jira jechuudha. Eengaddallee akkasuma eengaddaan durallee akkasuma haaluma kanaan jira akkasuma Dubaayillee 30 saantima 60 jira. Saudiin illee akkasuma 29 saantima 94 waan akkasiitiin jira jechuudha. Sarchi gootanii ilaaluu ni dandeessu. Sababa ol ka'aa hin jirree fi har'aa boruu isinitti himuurra kan jedhu karaa baankii irraa hambisee akkasumallee immoo karaa baankii yeroo ilaalan kallattii baay'eetiin jechuudha. Karaa baankii Wagaagin baank, Komershaal baank, Awwaash baank, Oromiyaa baankii, Sinqee baankii, Gadaa baankii kana kanarratti jechuudha. Sharafni maallaqaa bittaa fi gurgurtaa yookiin immoo baay'een ganda seelingii inni jedhamu irratti jechuudha. Garaagarummaa adda addaa qaba. Kanaafuu irraa hambisee karaa baankii dhiisee karaa gabaa gurraachaan isinii hima jechuudha. Biyyoota ani karaa gabaa gurraachaa isinii qabadhee dhufe keessaa biyyoota paawundi sterlingii, chaayinaa heewaan, Awustiraaliyaa doolaar, Kanaadaa doolaar, Swiss firankii, yuuroo, Ameerikaa doolaar, Kaatar riyaal, Joordaan diinaar, Bahreen diinaar, Kuweet diinaar, Dubaay diraam, Saudi Arabiyaa riyaal, Turkii riilee, Ijipshaan paawundii, Yemenii riyaal akkasumallee Siidin kiroonii kana isin qabadhee dhufeen jira. Egaa biyyoota keessa jirta yeroo hundumaa warri maallaqa keessan ergattan guyyaa guyyaan viidiyoo yeroo lakkisu ilaallattanii ergattu isiniin jedheen jira. Asumaanis immoo ani nagaan dagannee nagaan koo lafaaf bakka jirtan gola mandara jirtanitti isiniif haa baay'atu. Hordoftootaa fi jaallatamtoota kabajamtoota maamiloota kiyya. Egaa warri mana koof haaraa taatan like, share, subscribe gochuun gara maatii kootti dabalamaa akka odeeffannoon sin bira ga'uuf notificationii all irra godhadhaa isiniin jedha. Kanattaan sun Ameerikaa doolaarirraan isinii ga'a. Ameerikaan doolaarri tokko guyyaa har'aa jechuudha. Guyyaa har'aa jechuudha. Ameerikaa doolaarri tokko 142.46 irra jira jechuudha. Egaa guyyaa isaa wajjiniin screenshot godheen irra isinii kaa'a. Yeroo ilaallattan guyyaa 10 baatii 10/2024 screenshot irra ilaalladhaa dhugaaf sobasa. Warri isinitti tole viidiyoon kiyya like naa gochuu hin dagatiina. Akkasumas inni itti aanu Swiss frankiidha. Swiss frankiin tokko guyyaa har'aa 165.37 oolee jira. Birrii baay'ee daddabalee jira jechuudha. Birriin hin daddaballee hin jiru. Saantimallee ta'a malee hanga birrii lama hanga birrii tokkollee ta'a malee jechuudha. Akkasumallee immoo inni itti aanu chaayinaa heewaan tokkollee guyyaa har'aa 20.13 oolee jira. Inni itti aanu paawundi sterlingiin tokko 186.8 oolee jira. Akkasumallee Turkii riileedha. Turkii riileen tokko 4.16 oolee jira. Inni itti aanu Kanaadaa doolaariidha. Kanaadaa doolaarri tokko 103.65 oolee jira. Inni itti aanu Awustiraaliyaa Awustiraaliyaan doolaarri tokko 95.76 oolee jira. Akkasumallee Oomaan riyaaliidha. Oomaan riyaalli tokko 370.17 oolee jira. Inni itti aanu Joordaan diinaar 200.75 galee jira jechuudha guyyaa har'aa. Inni itti aanu Bahreen diinaariidha. Bahreen diinaarri tokko
377 tuqaa 58 oolee jira. Akkasumallee Kuwait diinaar mootii birrii jechuudha 464 tuqaa 28 oolee jira. Inni itti aan Dubaay biyya jaalalaa jechuudha. 38 tuqaa 74 oolee jira. Akkasumallee Kaatar Riyaalidha. Kaatar Riyaalli tokko 37 tuqaa 86 oolee jira. Inni itti aanu Saudi Arabiyaa Riyaalidha. Saudi Arabiyaa Riyaalli tokko 37 tuqaa 93 oolee jira. Egaa akkuma beekamu namoonni haaraa har'areefu gara chaanaala kiyyaa dhuftan jechuudha. Warra Saudi Arabiyaa jirtaniif maallaqni keessan yeroon isinitti himu jechuudha isinii galuu dhiisuu danda'a. Itiyoo bilaak maarketiidhaan sarchi gootanii yoo argattanii 37 tuqaa 93 garuu yoo daldalaadhaan karaa bilaak maarketii erganna jettanii daldalaa gaafattan iskeelii maallaqa keessanii isin gaafatu. Maallaqni keessan guddaa fi xiqqaa ta'uusaa jechuudha. Kanaafu namoonni namatu pilaanii kana nama baafateera wayis immoo akkuma biyyichaati ta'e I don't know hin beekan. Akka biyya kaaniitti tokko tokkoon akkaataa maallaqni sharafni irra jiruun si erganii warri biyya sana. Kanaafu birriin keessa warri baay'ee ta'e jechuudha. Guyyaa har'aa namni iddoo iddootti hanga 29 illee sharafaa jiru. Iddoo iddootti immoo 29 adi'aan illee sharafaa jiru. Yeroo isiniin jiru tokko isaatu 29 otoo hin taane namni 5,000 ol qabdan jechuudha. Fakkeenya mee ani fakkeenya kanan fudhadhu jechuudha. Ofirraa yeroon fudhadhu fakkeenyaaf 5,000 yoo qabaattan 5,000 baay'isuu 5,000 baay'isuu 1,000 hiruu 29 tuqaa 5 yookiin immoo 50 jettanii herreguu dandeessu. Akkasumallee immoo namoonni birriin keessan hanga 200 hanga 100 haa ta'u jechuudha. Isin immoo 30 baay'ifattu jechuudha. 30 tokko 30 toon taane fakkeenya yooma 500 qabaattallee jechuudha. 500 baay'isuu 1,000 hiruu 30 jetta. Yeroo hundumaa kan ittiin baay'iftan 1,000dha. Kumni tokko sun hin jijjiiramu. Tasumaatu kumni tokko birrii qabdan sana birrii of harkaa qabdan birrii tokko yoo ta'u birrii 1,000 yoo ta'u hamma fe'e yoo ta'e 1,000 baay'istu jechuudha. Birrii qabdan sana 1,000 baay'istu. Isan booda 30 immoo hirtuu jechuudha. Yeroo gaaffii kaleessa as jala buleetiin tokko na gaafatte yeroo inni hirruufi yoo birriin gadi xinnaa ta'e inni hirruufi maallaqni keenya ol ka'aa jette eeyyeen. Yeroo fakkeenyaaf jechuudha inni 29 hirtu 29 yoo hirte birriin kee itti baay'ata jechuudha. 30 yoo hirte immoo birriin kee hin qannasaa jechuudha. Akkanii kaalkuleeta jalatti illee akka isin daguu hin dandeenye daldalaanii of eeggannoodhaan cheeggootanii ergachuu ni dandeessu isiniin jechuun barbaada. Akkasumallee inni itti aanu immoo Egyptian poundidha. Egyptian poundiin tokko guyyaa har'aa 2.93 jechuudha. Akkasuma immoo Israa'el shiqiliin 37.80. Inni itti aanu Suudiin kiroon tokko 13.70. Akkasumallee Indiyaan ruupii tokko tuqaa 69. Yemen riyaaliin 0.56. Yuuroon 155 tuqaa 76 jechuudha. Egaa hordoftootaa fi jaallatamtoota kabajamtoota maamiloota kiyya viidiyoon har'a isinii qabadhee dhufe kana fakkaataa. Warri viidiyoon koo isinitti tole namni tokkollee toon laayik godhiin hin ba'iinaan laayik godha. Viidiyoo koo hanga dhumaa naa daawwadha. Daqiiqa 8 daqiiqa 9 kanarra baay'een darbu viidiyoo nama nuffisiisu miti jechuudha. Xiqqoo suuta je'e kanan dubba'uuf immoo akka isiniif galuuf jedheeni jechuudha. Egaa hanga turtii biraan immoo viidiyoo biraa walitti deebinutti turtii gaarii lafa nagaa naaf tura. Galatooma.